Nageenyi fi haraarri Waaqayyo isiniif haa baay'atu maatii yuutuubii kootii maqaan koos Kaala jedhama. Kanan jiraadhu immoo Gola mana madaamaa itti Saawudiidha. Akkasuma kaa jechuudha ilmi namaa seenaa hin dhabu. Ilmi namaa seenaa qaba. Seenaa kiyya kana dhaggeeffachuudhaaf yookaan immoo irraa baranna yookaan immoo nu xaqqabu warra jirtan subscribe share like gochuudhaan maatii koo ta'uusin maatii koo ta'aasiniin jechuun jaaladha. Egaa akkuma isinitti himu dhaladhee kanan guddadhe lafa baadiyyaa kan jedhamu naannoo Shawaa dhaladhee guddadhe. Eegan dhaladhee guddadhee immoo seenuma koo kan qunname yookaan immoo ilma namaa kan tarii namoonni baay'een waa'ee seenaa ofii hin haasa'u. Kan koo kun immoo isin barsiisa yookaan immoo irraa baay'ee barattan jedhee kanan yaadudha. Dhaladhee kanan guddadhe akkasitti. Jalqabumaa jalqabee warri koo fi abbaan kootii fi haati koo daa'ummaa isaaniitti gargar bahan. Sababa saniin harmeen koo waan tokko waan natti himtuuf fedhii dhiira yookaan horumaa fi akkas gaa'ilaaf fedhii akkasii hin qabun ture. Maaliif miidhaa tokko irraa kan ka'e jechuun maatii keetiin jirtutti kan uumamu inni jira miti isarraa kan ka'e badaala ittiin jibbatan kan dhugaa jechuudha. Haa jibbuu malee wanti sun ani jibbeedhaaf ta'eetoo ani jibbeetoo ani immoo waan jibbeef oolchuu hin dandeenye. Akkasuma warri koo dabarsanii gaa'ilaaf na kennan daa'ummaa kootiin jechuudha. Ta'eerreen nama hoggaa umuriin koo jechuun baay'ee xiqqaa waan tureef jechuudha. Akkasuma nan heerume eeggan heerume jechuudha. Mana koo baay'ee dawaadha. Dhugaa sanarra baay'ee dawaadha baay'ee ulfaataadha. Jireenya san keessatti immoo harmee kootiif jechuudha.